يوم التلاوة، يوم الدعاء. Jum'aan min khawaasi ummati Muhammad, waan ummanni Muhammad kophatti qabu keessaa tokko. Gariin jum'aa keessa taa'ee wayita imaamni asii khutbaa godhu as keessaa haasaya. Ka Facebook olii gadi oofu jira, ka game taphatu. Jum'aa ajrii guyyaa sanii achumatti dhabdi. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد لغوت، كذا قال صلى الله عليه وسلم. Hirruu bara bara gunnee, dukkana faqrii hariinee. Namni jalqaba magaazina nyaata itti kuusan addunyaa tana barsiise Nabiyallah Yusuf. Namni jalqaba oomisha qamadii irratti xiyyeeffatee dalage Nabiyallah Yusuf. Nabiyallah Yaaqub re'ee tiksee, gaara keessa bahee, san gurguree, jalaa garii ilmatee, garii qalatee jiraata Nabiyallah Yaaqub alayhi salaam. Abu Yusuf Nabiyallah سليمان كان ملك الدنيا في شرقها وغربها وجنوبها. الدنيا tana bahaa seensa guutuu kan bulche eenyu? Salamoon kan jedhaniin afaan kitaabota gargaraa keessatti Nabiyyallahi Suleymaan. Ni bocannas, ni qorannaa, aangoos qabne ni hoggannaa, haqaa namarraa of eegaa, hojii keenya nama namnaa, tattaafachuun kun barsunnaa, barbaachaaf rizqii halaalaa. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guyyaa dheengaddaa iddoo kanatti sagantaa qopheeffannee turre karaa social media fi bakka adda addarraan sagantaan akka as jiru ishaa'ii fi magriba jidduu beeksisa peejiiwwan gurguddaa fi bakka adda addaatti beeksifamee ture. Garuu sababa darsitu jira nuun jedhanii sagantaan uggurameef asitti haasa'uu hin dandeenye. Warri gaafa san bakka fagoorraa dhuftanii sagantaa muhaadaraa hordofuuf dhuftan, qalbiin isin cabdee asii bahuu keessan ni beeynaa. Hundarraa bakka bu'ee dhiifama isin gaafadhaa. Afwan lillah, afwan lillah. Insha Allah. إن الله يخلق ما يشاء ويختار. Rabbiin waan fedhe uumee, waan uume san keessaa waan fedhe filata Rabbi جل في علاه. Rabbiin addunyaa tana uumee, addunyaa tana keessaa Makkaa fi Madiinaa filate Rabbi. Jannata uumee keessaa Jannatal Firdowsiin ol fuudhee filate Rabbi. Malaa'ikota uumee keessaa sayyidul malaa'ikaa Jibraa'iil alayhi salaam, Jibriilin filate Rabbi. Ilma namaa uumee keessaa warra isatti amane filatee, warra amane keessaa warra ilmii, beekumsa qabuu fi sodaa Rabbii akkaan ol aanaa qabu filate Rabbi. Warra isa sodaatee isatti amane keessaa اختار الأنبياء، anbiyaa filate Rabbi. واختار من بين الأنبياء والرسل أولو العزم، nabiyyoota kutannoo fi murannoo qaban san filate Rabbi. هم نوح عليه السلام شيخ المرسلين، وإبراهيم عليه السلام أبو الأنبياء، وموسى عليه السلام كليم الرحمن، وعيسى عليه السلام عيسى ilma مريم، وخاتمهم ka xumuraa. Ka goolabbii daangaa ambiyootaa irratti kan dhufe jaalallee kiyyaa fi keessan Nabi Muhammadiin filate Rabbi sallallahu alaihi wasallam. Gaafa tokko osoo waa nyaatu jiran Nabi Muhammad sallu alaihi osoo waa nyaataa jiran lafee foonii takka murataniiti lafee harkatti qabatanii, "Ana sayyidu waladi Aadam, ani dura bu'aa, dura taa'aa ilmaan Aadamii," jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ana sayyidu waladi Aadam walaa fakhr وأنا أول من تنشق عنه الأرض يوم القيامة ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه." Ani dura bu'aa ilmaan Aadamii jedhe Nabi Muhammad. Ani nama jalqaba qabrii irraa banamtu jedhe guyyaa qiyaamaa. Nabi Muhammad, ثم أبا بكر وعمر ثم أهل البقيع، warri qabriidhaa ka'u guyyaa qiyaamaa، كما جاء في الأحاديث. وأنا من يأتي، ani nama guyyaa qiyaamaa alaabaa faaruu qabatee dirree qiyaamaa dhufu jedhe Nabi Muhammad. ومعي لواء الحمد تحته آدم ومن دونه. Aadamii fi ilmaan Nabi Aadam hundi alaabaa san jalatti hiriiran jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tana hunda wayta jedhu ولا فخر, of dhaaduuf boonaaf hin jenne jedhan sallallahu alaihi wasallam. Rabbiin ji'oota uumee ji'a 12tti adda babaasee keessaa اختار من بينهم شهر رمضان، baatii Ramadaanaa filate Rabbi. خلق الليالي، halkan uumee، فاختار من الليالي، halkan keessa اختار ليلة القدر، ليلة القدر filate Rabbi. وخلق الأيام، guyyaallee uumee، واختار من بينها، guyyoota keessaa يوم عرفة، guyyaa Arafaa filate Rabbi. Ittiin nu haa ga'u. Torbee guyyaa uumee، يوم السبت، يوم الأحد، يوم الاثنين. Beeytan, kun lakkoofsa akka lakkoofsa afaan Arabaatti lakkoofsa. يوم السبت jechuun adda muraa jechuudha afaan Arabitti. سبت jechuun adda muraa, adda kutaa jechuudha. Guyyaa santu torbee adda muraa saniif يوم السبت jettiin Arabi. Guyyaa torbee adda muru jechuudha يوم السبت jechuun. يوم الأحد guyyaa tokko، يوم الاثنين guyyaa lama، يوم الثلاثاء، arbi'aa sadii, afur، يوم الخميس shan jechuudha. Lakkoofsa beeka. Torbee kana keessa اختار من الأسبوع، torbee keessaa سيد الأسبوع ka jedhamu اختار يوم الجمعة، Rabbiin guyyaa jum'aa filate. Jum'aan من خواص أمة محمد، waan ummanni Muhammad kophatti qabu keessaa tokko guyyaan jum'aa. Ummanni duraanii jum'aa hin qaban, ummata Muhammad qofatu qaba jum'aa، كما قال بنفسه صلوات ربي وسلامه عليه حينما قال، akkuma ofii wayta gabaasa Rasuuli Rabbii dubbii kana. Rabbiin Yahudaa fi Nasaaraa guyyaa jum'aa irraa dabsee, nu immoo guyyaa jum'aatiin akka walitti dhufnu Rabbi nu hayyame jedhan Nabi Muhammad. Yahudaan alhada kun sabtii filate, isin immoo guyyaa jum'aa filattan jedhe Rasuuli Rabbii. وكما جاء في بعض الأحاديث، إمام الألباني صحيح godhe keessatti، أن جبرائيل عليه السلام عرض علي الأيام، جبريل guyyaa torbee kana fuudhee natti garsiise jedha Rasuulli. Guyyaa torbee sabtii, alhada ka amma jennuun kana, wiixate yookiin facaasaa, dafinoo akkas jedhama. Naannoo garii Wallaggaa fi Wallotti facaasaallee jedhama na fakkaata. Dafinoollee jedhanii akka afaan biyya keenyaatitti naannoo tokko tokko. Guyyoota torbee kana Jibriil fuudhee na garsiise jedhe Rasuulli. Guyyoota torbee kana fuudhee yoo allaalu، فإذا يوم الجمعة. Guyyoota torban kana keessaa guyyaan Jum'aa abyad, adiidha jedhe Nabi Muhammad. Guyyaan Jum'aa adiidha jedhe bifti isaa. Fara'aytu fi dhalika albayaad, addeenna san keessatti nuqtatan sawdaa, tuqaa gurraattii wahii arge jedhe. Qabxii gurraattii takka guyyaa adii san keessatti, guyyaa Jum'aa. Faqultu li Jibriil alayhi salaam, yaa Jibriil, guyyaa Jum'aa adii guddaa kana keessatti gurraachi an argu sun maali yaa Jibriil? Jennaan, faqaal yaa Muhammad, innahaa yawmul qiyaamah, isiin sun guyyaa qiyaamaati naan jedheen. Li'an laa taquumu saa'a illaa yawma aljum'a, guyyaa Jum'aa malee qiyaamaan hin buutu naan jedheen Jibriil alayhi salaam. Guyyaa Jum'aa biiftuun baatee osoo aduun sirnaan ol hin bahin garriin yookiin xurumbaan afuufama. Ganama subhii jechuun subhii irratti afuufama xurumbaan guyyaa Jum'aa barii. Hadiisa garii keessatti Rasuulli Rabbii wayita himan, maa min wanta Rabbi uume hunda keessaa, wanta Rabbi kalaqe hunda keessaa, jinnii fi ilma namaa yoo ta'e malee bineensonni hundi ganama wayita aduun Jum'aa hin bahin dura ni hollatu jedhan, ni rifatan, ni yaadda'an jedhe Nabi Muhammad. Maaliif jennaan, tarii guyyaan Jum'aa har'aa kun qiyaamaa ta'uun ooltu waan jedhu bineensonni, ilma namaatiif jinnii malee jedhe Nabi Muhammad. ومن فضائل يوم الجمعة، sadarkaa guyyaan Jum'aa qabu keessaa، أن أبانا أبو البشر، abbaan keenya Nabi Aadam ka dhundhuma 60 dheeratu san, dhundhuma 60, meetirii 30 jechuun Nabi Aadam laal. Har'a osoo dhufee magaalaa keenya keessa deeme, haada mabraatii nuti xalafanne kanaafuu gara deemuun hin qabu Aadam, dheerina isaa irraa jechuudha. Dheeraa dhundhuma 60 dheeratu, ka waggaa 1000 duniyarra jiraatee duniyarraa deeme alayhi salaam, abbaa keenya Rabbiin khalaqahu fi yawmi aljum'a, guyyaa Jum'aa keessa Rabbi isa uume Aadamiin. Guyyaa Jum'aa keessa jannataa darbamellee, guyyaa Jum'aa keessa Rabbi isa araaramee ofitti deebisellee Nabiyallaahi Aadamiin. Guyyaan Jum'aa ammallee namni subhii irra filamaan hojii jedhe Nabi Muhammad hadiisa sahiha keessatti. Jum'aa barii, Jum'aa subhii masjidatti salaatuun subhii torbanii keessaa sadarkaa ol aanaa qaba jedhe Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Subhii guyyaa Jum'aa masjidatti jama'aadhaan salaatu Nabi Muhammad lafa kaa'e. Sadarkaa guddaa qaba jedhe torbee keessaa. Subhiiwwan Jum'aa, subhiiwwan torbee keessa jiran keessaa kophatti salaatuun guyyaa Jum'aa masjidatti sadarkaa ol aanaa qaba jedhe namni jama'aadhaan salaate. هذا من فضائل يوم الجمعة. Sadarkaa guyyaa Jum'aa. Jum'aa jechuun walitti qabaa, jumu'aa leen jedhama, Jum'aa leen jedhama. Akka warri taarikaa himutti, ajdaada Rasuulaa keessaa Haashim nama jedhamutu maqaa Jum'aa kana moggaase jedhan. Maqaa Jum'aa jedhu kan afaan Arabaa, afaan Arabaa afaan guddaa addunyaati. Sababa Arabni afaan ofii sirnaan irratti dalaguu dhabanii afaan isaanii gadi qabaniif jecha, afaan saba biroo akka Ingiliffaa fa'atti xiyyeeffataniif jecha afaan Arabaa gadi bu'e malee, silaa wanti haga afaan Arabaa addunyaa tana fudhachuu qabu hin jiru. Sababni isaa, afaan Arabaa afaan addunyaa gubbaa jiru gara 6600 ol, haga qorannoon gariin 7500llee jedhu jira, afaan addunyaa gubbaa jiru lugaan gargaraa jechuudha. Kana keessaa afaan jechoota baay'ee of keessaa qabu afaan Arabaati. Akka qorannoon ibsutti, Ingiliffi jecha 600,000 qaba. Jecha 600,000 jechuudha. Qixxee 6,000,000 600,000. Afaan Faransii jecha 150,000 qaba. Afaan Siwaahilii, afaan warra Keeniyaa, jecha 700 qofa qaba. 700 qofa. Garuu afaan Arabaa jecha 12,392,092 qaba. Jecha 12,392,092 homaa hoba qaba afaan Arabaa. Afaan bal'aadha. Afaan guddaadha. Kanaaf Jum'aa Jumu'aalleen jedhama. Guyyaan kun guyyaa ulfaataa, guyyaa kabajamaa. Kamaa qaala Ibnul Qayyim rahmatullaahi alayhi, Yawmul Jum'a sayyidul ayyaam wa Muhammad sayyidul anaam. Guyyaan Jum'aa dura taa'aa torbeeti. Nabi Muhammadillee dura taa'aa ilma namaati. Kanaafuu dura taa'onni lamaan ka guyyaatii fi ka ilma namaa wayta walitti dhufu keessaa tokko kabaja addaa argatuu qaba jedhee, kanaaf guyyaa Jum'aa namni salawaata Nabi Muhammad irratti buusee fi guyyaa biroo namni salawaata Nabi Muhammad irratti buuse sadarkaa fi ajriin mindaan isaa wal caala. Sallallahu alayhi wa sallam. Waa'ee Jum'aa asumatti gabaabsa. Sadarkaa guyyaa Jum'aa qofaa miti, hikmaa isii qofa himuu miti, hukmiin isiitu hedduu nuuf hin galle. Namuu turee gaafa imaamni minbara gubbaa bahe, wayta imaamni luukii fudhatee ol ka'e mana keessaa yaa'a hedduun namaa. Akkasii miti, Jum'aan waan nun galiniif. Gariin Jum'aa keessa taa'ee wayta imaamni asii khuxbaa godhu as keessaa haasaya. Ka feesbuuka olii gadi oofu jira, ka geemii taphatu. Adaba dhabuudha kun adaba. Jum'aa ajrii guyyaa sanii achumatti dhabda. Ajrii Jum'aa. إذا قلت لصاحبك يوم الجمعة أنصت فقد لغوت كذا قال صلى الله عليه وسلم. Guyyaa Jum'aa namarraan tarkaanfachuun dhoorkaa. Ceekuu namaa irraan osoo Nabi Muhammad minbara gubbaa dhaabbatan, Jaa'a A'raabiyyun ila al-masjidi fi masjidi Rasuulillaahi sallallahu alayhi wa sallam fabada'a yatakhaxxaa riqaaba an-naas. Ceekuu namaa gubbaan tarkaanfachuu eegale. Nabi Muhammad minbara gubbaa gad laalanii, Yaa A'raabi jedhe Rasuulli. Qum, achumaan dhaabbadhu jedhe. Ceekuu namaa gubbaan hin tarkaanfatin jedhee dhoorge Nabi Muhammad. Guyyaa Jum'aa bakkuma si geette teetta. Guyyaa Jum'aa namarraan hin tarkaanfattu. Dhiqattee, qulqulleeffattee, bareechifattee dhufta. Bareechifachuu keessa immoo areeda haadattee dhufuu hin qabdu. Namni gariin bareechifachuu keessa areeda haadatee Jum'aa dhufa. Kunillee dogongora. Min akhxaa'i yawmil jum'ah. Dogongora guyyaa Jum'aa osoo gadi hiikanii waan guyyaa kana guutuu haasa'anii fixanii miti. Dogongora guyyaa Jum'aa namni gaggeessu jechuudha. Gariin namaa uffata suuqii keessatti hin dalagu, uffata garaajii keessatti hin dalagu, uffata torbee tokko guutuu uffate fudhatee as dhufu. Haadaa min al-khaxa. Kunillee dogongora. Guyyaan Jum'aa yoomun nadaafa. Ummatul Islaamii awwalan, ummanni Islaamaa ummata qulqullinaati. Magaalaa qulqulleessuu, mana qulqulleessuu, naannoo ofii qulqulleessuu, keessa ofii, sammuu ofii qulqulleessuu, qalbii ofii qulqulleessuu, huccuu ofii qulqulleessuun minal iimaan. Magaalaa Haruu Gadaa Haaruun Arrashiid irraa dhufe bar. Namni magaalaa keessa deemanii magaalaa qulqulleessuu fide jalqabaaf seenaa keessatti Haaruun Arrashiid. Magaalaa qulqulleessu, magaalaa keessa deemee. Guyyaa Jum'aa namni waan walitti baay'atuuf hafuurri fooliin gargara argama. Kanaaf dhiqadhaa, kanaaf tolfadhaa jechuun dhufe jedhan. Ulamaan wayita dubbatan. Lidhaalik guyyaan Jum'aa hagam haga inni gahu waan mata duree muhaadaraa sagantaa kophatti ulfina guyyaa Jum'aa, hikmaa guyyaa Jum'aa, hukmii guyyaa Jum'aa mata dureen jedhamu ummataa irra deebi'amee qophaa'uu qaba. Guyyaa Jum'aatii gatiin isaa hin kennamne haga har'aatti. Mudawwara qofa tokkofannee dhiqannee dhufuu malee seerota isaa eegu wanni jedhamu hin jiru haga har'aa. Biyya feetan deemaa. Guyyaa Jum'aa maaliif Rabbi hadiyyaa, kennaa, giiftii namni tokko sii kennuu hin dandeenye? Guyyaa Jum'aa keessa inna fi yawmil jum'ati la saa'atan, Jum'aa keessa sa'aatii takka jira jedhe Nabi Muhammad wa huwa yuqalliluha, yeroo muraasa wahiiti jedhaa harkaan wayta himan Rasuulli, yeroo muraasa wahiiti jedhaa himan Rasuulli, yeroo muraasa harkaan sallallahu alayhi wa sallam. Aktharul aqwaal jaa'a fiihaa arbacuuna qawla, jecha 40 irratti ulamaa'ni yaada gargaraa fidan, daliila bakka bakkaa funaananii. Aqwaahaa, keessaa ka humna qabdu, annahaa ba'da salaatil asri qubayla al-maghrib, salaata asrii booda osoo maghribni hin seenin dura jidduu san jirti. Axaa'a bin Abii Rabaah, Aalimun jaliil min al-Habasha, Ulama'a gurguddaa addunyaan tun badhaafamte keessaa Axaa bin Abi Rabaah warra eessaati? Warra Habashaa asiiti, warra keenya Axaa bin Abii Rabaah. Fokkina irraa takkaa namni hagas fokkatu hin jiru jedhan seenaa keessatti. Ijtama'at alayhi qabaa'ihu duniyaa, fokkinni addunyaa isarratti wal geette jedhan. Kana ta'uu wajjin immoo Haaruun Arrashiid labsa baase mootummaan gadaa san bulchu. Mootummicha bar duumessatti haasahee, Yaa duumessa bakka feetetti roobi, wanni ati biqilchite magaazina kiyya gala jedhe bal'ina aangoo isaa irraa jechuudha. Haaruun Arrashiid isatu murtii namticha fokkataa silaa fuulaan fokkatu kan namni tokko hajjii keessatti fatwaa kennuu hin qabu jedhe har'a Axaa bin Abii Rabaahin malee. Ilmiin nama fuulaan fokkatullee fuutee mootii ol dabarsiti bar. Jahlii, wallaalli, gadi deemsi, gadhummaan, amala baduun, hisdiin of gadi oofuun mootummaa miti sihii ilma namaa ta'ee gadi si deebisi bal hum adallu sabiila. Nama akkasitti nama deebifti bee wallaalli. Axaa bin Abi Rabah kanatu guyyaa Jum'aa hunda subhi asrii salaannaan faanaan fuudhu jedhan masjidaa haga magribi azaanamutti. Maal jedha wayta dubbatu? Takkaa asrii salaatee haga salaanni magribaa gahu guyyaa Jum'aa Rabbii kiyya kadhee waan tokko dhabee hin beeku jedha haga guyyaa har'aa waan kadhe guutuu argadhe jedhe. Takkaa jarrabdee beektaa ati takkaa waan kana yaaltee osoo haajaan meeqa mataan si garagalchaa jiru haajaan meeqa fitnaan meeqa rakkoon meeqa si jiru. Kanaaf ummata keenya sa'aatiin gara salaata jum'aatti achi deemaa jirra. Dhumarratti wanni walii dhaamnu diiniin islaamaa diinii guddaadha. Addunyaa tanarra amantii gara 100,000 oltu ture. Sun marti duniyarraa dhabamee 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 amantii gara 10,000f wahitti deebi'ee jira har'a. Amantii 10,000 fi wayii jiru keessaa amantiin baay'ina hordoftootaatiin sadarkaa lammaffarra jiru amantaa Islaamaati. Akka qorannoon gariin dhiheenya godhame ibsutti Islaamni biliyeena 2.2 seenee jira. Miliyeena osoo hin ta'in biliyeena 2.2. Islaamni addunyaarra jiru jechuudha. Namni Nabi Muhammaditti amanu Qur'aanatti amanu jechuudha. Ma'al firaq firqaa keessa jiru wajjin jechuudha beeki. Firqaa Shii'aa fa'a wajjin jechuudha. Shii'aa wajjinillee gariin itti madaama. Shii'aan 380,000 haga 400ti Shii'aan amma. Warri Shii'aa. Warri Iiraanii jechuun warri Shii'aa waan arge haasa'u san ni beektanii. Jara wajjin walitti makamee biliyeena 2.2 seenee jira. Qorannoon akka ibsutti waggoota soddomman dhufu keessatti Yuunivarsiitiiwwan addunyaa keessa gaggeeffame dhufu keessatti amantiin hordoftootaan sadarkaa tokkoffaa ta'uu deemu amantaa Islaamaati jedhame. Allahu Akbar. Sababni isaa ummanni Islaamaa tokkoffaa baay'isee horuu, ilmaan baay'isee horuu. Kaayyoo ilmaan qusadhu siin jedhaniif asitti bari amma. Ilmaan tee qusadhu wayita siin jedhan buddeena keetiifi miti beeki. Buddeena keetiif osoo hin taane, birrii tee akkaawontii irra jirtu saniif osoo hin taane, saniif yaadanii osoo hin tahin baay'ina kana gad dhahuufi. Karaa gabaabaa. Ka ummata beelaan gammoojjii keessa dhumuuf raashinni hin kennamne wanta dhala ittiin dhaabdu qoricha natsaa sii kennan tola. Sababni maali duulli kana hundaa? Lammaffaa addunyaa hunda keessaa namni amantii gargaraa keessa jiru amantii gargaraa keessaa bahee gara islaamummaa dhufaa jira. Namni islaamummaa keessaa bahee amantii birootitti makamu 0.00% gadi aanaadha. 00 jechuun gadi aanaadha. Kanaaf amantiin islaamaa Amantii masjidaa qofaa miti. Amantaa biiroonillee malu, biyyaanillee tolu. Amantii aakiraa qofaa miti, amantii duniyaanillee malu. Amantii hooggansa beeku. Amantii tajaajila beeku. Amantii sooshaalii beeku. Amantii siyaasaa beeku. Amantii okonomii beeku. Akkasiimi? Arkaanni Islaamaa shan jedhee kaahee sadaffa irratti zakaa kaa'e. Zakaan okonomii jechuudha afaan ammayyaatti. Diinagdee sadaffarra kaaya arkaan Islaamaa keessaa diinagdee sadaffarra kaa'e. Zakaa jechuu afaan shari'aatti zakaa jedhama. Qulqulleessituu jechuudha. Waan qabeenya kee qulqulleessu jechuudha. Qabeenya nama zakaa awwalumaa, namni zakaa, namni waan beeyne, namni waan qabne, namni ekonomii keessa hin jirre zakaa baasa. Salaataa fi birrii, masjidaa fi birrii, addunyaa fi akiraa walitti hiite birrii. Islaamummaan akkasi faamu. Akiraa harka mirgaatiin qabadha, duniyaa harka bitaatiin qabadha jechuun jecha sirriitii miti. Lachuu harka mirgaatiin qabadhuudha jechi sirrii. هذا هو الإسلام. Adilla jira, adillaan Qur'aanaa fi hadiisaa adilla jira. Sahaabarraa, ambiyootarraa, Nabi Aadam qote bulaa, Idriis jirbii hodhee gurgura, Nabi Allah Nuut anaatsii ture, Huudii fi Saalih naggaadeedha, ummata Arabaati jarri Araba. Ibraahimii fi Luut re'ee walitti horsiisan, كما ذكر ابن الجوزي في كتابه المدهش. Re'ee walitti horsiisan, horsiisu bultoota Nabi Ibraahimii fi Nabi Allah Luut. Ibraahim immoo kophatti anaatsiidha. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت. أول namni Ka'baa ijaare isa, anaatsiidha Ibraahim kophatti. Nabi Allah Yuusuf ملك مصر Yuuzarsiif, afaan warra Kan'aanitti Yuuzarsiif ka jedhamu san, afaan warra Kan'aan, warri Kan'aan Yuuzarsiif jedhee waaman, loqoda gargaraati, lugaa afaan Arabiitii miti. Yuusuf jechuulleen afaan Arabiitii miti, Yuuzarsiif jechuulleen afaan Arabiitii miti, afaan naannoo gargaraati. Mootii Misraa ture. Namni jalqaba magaazina nyaata itti kuusan addunyaa tana barsiise Nabi Allah Yuusuf. Namni jalqaba oomisha qamadii irratti xiyyeeffatee dalage Nabi Allah Yuusuf. Namni jalqaba hongee ummata dhuftu jalaa ummata baraaruuf tilmaama kaa'ee beelaa fi dheebuu gogiinsa waggaa 7 jalaa ummata miliise بعد إذن ربيiti Nabi Allah Yuusuf. Nabi Allah Yaaqub re'ee tiksee gaara keessa bahee san gurguree jalaa garii ilmatee garii qalatee jiraata Nabi Allah Yaaqub عليه السلام. Abu Yuusuf yookiin maqaan isaa Israa'iil ka jedhamu, maqaan isaa walli namni Israa'iil jedhame Nabi Allah Yaaqub. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه. Israa'iil, Israa'iil jecha lama. Israa jechuun gabricha jechuudha. Iil Allah jechuudha. Abdullah Israa'iil jechuudha. Afaan Arabiitii miti asliin isaa. Israa'iil. أول من تسمى بإسرائيل نبي الله يعقوب عليه السلام. نبي الله سليمان كان ملك الدنيا في شرقها وغربها وجنوبها. الدنيا tana bahaa seensa guutuu kan bulche eenyu? Salamoon kan jedhaniin afaan kitaabota gargaraa keessatti Nabi Allah Suleymaan. Abbaan isaa Yaaqub, abbaan isaa Daawud, Daawit kan jedhan sun nama jalqaba sibiila cafaqee akka qamashaatti marqee qoloo lolaa dalagee tolchee namatti waraanatti uffisu eenyutu? Nabi Allah Daawud عليه السلام. وألنا له الحديد. Abi Daawudii fi Nabi Daawudiin ulamaa'ni waliif fida. Abi Daawudiin beeytanii, ummanni xalabaa? رواه أبو داود كيف ألين لأبي داود الحديث كما ألين لداود الحديد. الحديث، الله نزل أحسن الحديث وأنزلنا الحديد لأن الحديد يحمي الحديث، لأن الحديد يحمي الحديث. Akkuma Nabi Daawudii Rabbi hadiida laaffise, sibiila, Abi Daawudii illee hadiisa laaffise jedha ulamaa'ni taarikaa wayita dubbatu. Abi Daawud رحمة الله عليه. Nabiyallaahi Zakariyaa, Zakariyaan beeytan, nabiyyi guddaa, nabiyyi jaalatamaa, nabiyyi ulfaataa, magaaziidhaan ciramee duniyaarraa gale Zakariyaan. Nabi Zakariyaan كان نجار, waa ijaara jedhe Nabi Muhammad. Mahandis Zakariyaan. Hojii ambiyootaati qabeenyi, waa dalagachuun, socho'uun, guddachuun, biyya jijjiiruun, misooma keessatti hirmaachuun hojii ambiyootaati. Har'a duniyaan matsaafaan nu barsiiftu mana barnootaa keessatti amma silaafuu yoo ati seenaa kee kalee, guddina kee kakalee gaggatte, nama sii gadii si barsiisi. Beeta shintibeetti seentanii baatan harka dhiqadhaa jedha. Isin barsiifne, shintibeetti seentanii baatan harka dhiqadhaa. Gad deebine jechuudha. تحت الأرض السابعة. Wayita gad deebine wama Qur'aana keessan nuti asitti waliin cufnee baane. Chitti wayita shintibeetii baatan harka dhiqadhaa nuun jedhan. Maasha Allah. Maasha Allah. Das nama jedhaan sadarkaa kana kan bu'e jechuudha namni. Wayita shintibeetii baatan saamunaadhaan harka keessan tolchaa dhiqadhaa. Koronaan dhufnaan duniyaan reef nu barsiisuu jalqabde harka dhiqachuu. Kintaarotiin duniyaa rakkise osoo bishaaniin istinjaan bahin dura. Namni istinjaa bishaaniin bahu dhukkuba kintaarotii irraa dhibbeentaan isaa gad du'aadha jedha qorannoo saayinsii. Dhihoo kana addunyaan mana Finfinnee ta'ee biyyoota gurguddate tana keessa waggaa 20 30 dura mana fincaanii keessa bishaan hin jiru. Qorannoodhaan mirkanaa'ee amma bishaan qofa kaa'an namni sooftii si kennu hin jiru wayita achi seentu. Bishaan si kennan. Amma baratte jechuun duniyaan reef Nabi Muhammad irraa. Nama koroonaan qabu hin cabbaxinaa jedhe. Rasuulli Rabbi isaan dura waggaa 1000 namticha dhukkuba qabu juzaama nama hunda cabbaxee harka qabatee kee immoo faqad baaya'naa akka qilleensuma irratti haa ta'u jedhee Nabi Muhammad. Namticha juzaama qabu cabbaxuu dide Rasuulli Rabbi. Addunyaan har'a nu barsiifti kana. Hadiisa Xabraaniin odeesse keessatti nama wa fi sanadihi du'f walaakin ma'naahu sahiih nama dhukkuba juzaamaa qabu dhundhuma sadi irraa fagaadhaa jedhe Nabi Muhammad. Addunyaa irra meetirii 2 irraa siqi jetti kanaa nu barsiisa. Waa'ee diinagdeetti isinii deebi'uuf dubbii tana kaase keessa Zakariyaan mahandisa jedhe. Ka Yesuus Kiristoos jedhaniin yookiin Nabiyallaahi Ciisaa alayhi salaam saya'uudu fi aakhiri zamaani ila al-ard wa ya'ummu wa yusalli khalfa ummati Muhammad. Nabiyallaahi Ciisaan ganaa deebi'a dachee tanatti ummata Muhammad duubaan salaatuu deema. Dhufee jechuun namni isa hogganu ummata Muhammad inni hoggansi isaa dhumee jira jechuudha. Gaafa dhufu inni waan itti kenname qofa dalaga. Shari'aa Nabiyallaahi Muhammadin ala wanni inni bahu tokko hin jiru. Inni illeen gaafa duniyaa tana gubbaa jiru meeshaa xixinnoo waan akka manaan ijaaran magaazii, qottoo, madooshaa ittiin dhayan kana gadduumii jedhanii hin beektan. Gadduumii afaan Oromoo na fakkaata. Gadduumii jedhama. Kana isatu jalqaba waan kana dalagee kan ummata keessa dalagaa ture isa. Nabi Muhammad wayita xiqqaa gaara Makkaa gubbatti ummata Qureeyshiiti re'ee tiksaa ture. Erga guddatee waggaa 22 gahe Meeysaraa wajjiin gaala gubbatti meeshaa fe'ee Shaam dhaqee naggaadaa ture. Abaa Bakri Siddiiq meeshaa harkarratti guuratee magaalaa keessa deemee gurgura. Umar ibnul Khaxxaab rihlata shitaa'i wassayf biyyoota Rabbiin dubbate Shaamii fi Yamanii naannahee gurguraa ture. Abii Sufyaan biyya Shaamii mana shaaybeetii mana nyaataa qaba. Abu Dardaa qoraan cabsee gurgura. Salmaan Al-Faarisiin qoraan cabsee gurgura. Hasan Al-Basriin yabiicu sukkar sukkaara gurgura kamaa dhakara Ibnu Abi Dunyaa fi kitaabi Al-Juu'. Muhammad bin Siriin zayitii gurgura. Sa'iid ibn Musayyib dayma gurgura. Abu Haniifaan salbaaja karaa gubbatti afee gurgura. Muslim naggaadeedha. Naggaadeerraa hadiisa hafazaa dhufe jalqaba. Ibraahim bin Adham qamadii nama haama. Oorruu keessa deemee haamee mindaa fudhatee galgala faaluuzaja nyaata. Nyaata moototiin nyaattu. Wanni ati dalaydu waan tana, wanni ati nyaattu waan kanaa jedhanii gaaf tokko. Jennaan gaafa argan gaafa dhabne akka dhiirti obsitu obsina gaafa arganellee akka dhiirti nyaattu nyaanna jedhe bara. Dhiira moo dhiiraa miti? Kulliin isaanii ummata hojiiti, ummata diinagdeeti, ummata tattaaffiiti. Islaamummaan harka nama jala qabatanii sadaqaa nyaachuu obboleessoo sadaqaan maaliif banii Haashimii irratti haraama ta'e zakaan? Zakaan xurii namni qabeenya isaa keessaa gadi dhiqu jechuudha. Kana kan akka jarri hin nyaanneef Rabbi jara ulfina waan itti godheef irraa siqaa jedheen kan achi. Nabi Muhammad zakaa takkaa fudhate hin fudhanne. Irraa of ol qaba, irraa of qaba, ol qaba jechuudha. Ijoollee takkatu masjida keessa teteetti gadaa Umar keessa. Umar itti ol seenu, Umar nama uleellee nama dhiisu miti. Nama harka maratee tataa'u. Ka jimaa jalatti kufee, sijaaraaf shiishaa jalatti kufee, jimaan biyya birootiif yoo diinagdee ta'e, biyya keenya akka Wallootii fi Wallaggaa fi Baalee fi Arsiidhaaf diinagdee miti. Diinagdeen keenya kanaa miti. Waan biroo qabnaa miti. Gaafa waan diinagdee keenya hin ta'in finnee seensifne, diinagdee uumamatti Rabbi nu harka kaa'e kuffisna. Biyyi biroo jimaa ittiin dalagattee, ittiin daldalattee, ittiin guddattiif nyaatti. Keenya immoo hojiirraa sakaalamee ittiin taa'uuf nyaata. Biyya jimaan keessaa biqilu osoo hin ta'in, biyya jimaan itti fe'amutu miidhama. Fidanii baala asitti buusanii, birrii asii fe'anii deemanii, kamtu musiibaadha? Ka asii bu'u baala, ka asii fe'amu birrii. Kasiimi? Ani hukumii isii keessa galutti hin jiru. Laakiin beekuu qaba namni diinagdee. Namuu Jimmaa fi Jimmaa Rabbi buna kenne. Shawaa xaafii kenne Rabbi. Harargee jimaa itti kenne. Baalee fi Arsii qamadii itti kenne. Biyyi hundi kaanii loonii fi horii itti kenne Rabbi. Akka Booranaa, akka Gujii. Biyyi hunduu diinagdee mataa isii qabdi. San guddisuu qaba namu. Waan diinagdee isaa biroo alarraa itti seenee cabsu, diinagdee isaa daaraa godhu. Diiniin kun diinii misoomaa ta'uudhaaf qabxii kana kaase. Ibnu Baaz, aalima guddaa, mufti duniyaa, waggaa 23, 24 dura duniyaa irraa deeman Ibnu Baaz. Aktharri, irra hedduun keessan ni beektan Ibnu Baazi. Gaaf tokko kitaaba isaanii keessatti isaanii seenaa Mufti Daawud Daawwee dubbatan argean. Ibnu Baazi, Mufti Daawud Daawwee isaa waggaa 200 dura duniyaa irraa deeman, ka hadiisa gaala torbatti fe'anii hadiisa Nabi Muhammad Yaman irraa asi galchan. Mufti Daawud Daawwee rahmatullahi alayhi. Ibnu Baaz osoo ijji isaanii hin badiin dura, ijji isaanii hin dhaamin, obboleessa isaanii wajjin salbaaja gurguran. Imaamul Albaaniin, aalimni guddaan sun, kafaa lil Albaaniyyi fakhran an yudhkara ma'al awwaliin, ummata durii wajjin dubbatama Imaamul Albaaniin. Haadhaa hadiisun rawaahu Tirmidii wa waafaqahu Dhahabii wa sahhahahu Albaanii. Jarri lamaan duraa, Dhahabii fi Tirmidii, warra waggaa meeqaati? Kun waggaa 800 dura, kun waggaa 1000 dura. Imaamul Albaaniin immoo kan du'e waggaa 23 dura. Jara waggaa 1000 du'e wajjin dubbatame taarika keessatti. Yoo ol nama fuudhu Rabbi akkanatti ol nama fuudha. Yoo dalagan seenaa akkanatti dalagu, nama seenaa malee duniyaarraa deemu Rabbi nun taasisin. Rabbi nun taasisin. Imaamul Albaaniin sa'aatii dalaga. Sa'aatii namni tabalaasheessi, sa'aatii tabalaashaatan saayikilii irratti fe'ee, duubaan T-shirtii takka asitti godhata, asi godhate Imaamul Albaanii. Saayikilii ari'ee Dimashqa keessa fide, haga makiinaan bitatin. Gaaf tokko makiinaa oofa jedha Imaamul Albaanii. Darasaan Ibnu Baazii tokko Makkarraa dhaqee Imaamul Albaanii wajjin Dimashqa keessa osoo deemu, sheeyni akka malee makiinaa ari'an Imaamul Albaanii. Yaa sheeka, akkanatti makiinaan oofinaa jedheen. Imaamul Albaaniin sa'aatii qusachuu keessaa fakkeenya hin qabu jedhanii bara. Balbala isaa takka ta garana banamtu, sababa sa'aatii qusachuutiif anaatsii waamee garana bansiisee jedhan, garana jijjiireedha. Haga balballi garana banamtee balbala kana asii as qabee gola kana keessa seenu torbeetti sa'aatii meeqan harkaa fixa jedhe. Takkaa dhageettanii nama balbala kallattii balbalaa jijjiiru sa'aatii qusachuuf? Imaamul Albaanii isa santu rahmatullahi alayhi rahmatullah. Sheeka Ibnu Baaz fatwaa isaanii keessa namni makiinaa ari'u nama lubbuu isaa balaa keessa buusuu walitti madaalamaa jedhanii fatwaa kennanii, sheeyni jennaan sanurraa dhiise jedheen. Sun nama makiinaa oofuu hin beeyne Ibnu Baaz. Isaan ija hin qaban makiinaa oofuu hin qoosaa bara qoosu jira. Dubbii tana yoo dhaqe Ibnu Baazitti haa himu jedheen, ee himi jedheen. Lachuu alameyni bar, gaara lachuu, gaara bar, gaara ummata Muhammad. Mucaan asii dhaqee Imaamul Albaanii rahmatullahi alayhi, Imaamul Albaanii waa isaan jedhe Ibnu Baazitti hime. Ibnu Baaz kolfee, nama osoo nama dhahee gumaa kafaluu hin dandeenyetu makiinaa ari'aa jedhe itti naa hime jedhe rahmatullahi. Waliin taphatan. Kitaaba isaanii tokko irratti barraa'ee hojii qaban, kayfa caalaja al-islaamu al-faqra, islaamummaan hiyyummaa akkamitti duniyaa balleessite, akkamitti duniyaa keessaa qulqulleessite. Wanni an qabxii kan hunda kaase, biyya tana abbaa qabeenya biyya kanaa ta'uu ilmaanuma asi dhalatte abbaa qabeenyaa asii ta'uu qaba. Biyya kana ilmaanuma as keessaa dhalattetu baratee biyya kana bulchuu qaba. Biyya tana kam as keessaa dhalatetu aalima itti tahee, beekaa itti tahee minbara dhaaluu qaba. Yeroo hunda alarraa liqeeffachuun biyya miidhuudha. Nama biyya kanaa irra namni biyya kana beeku jira? Rakkoo isii, fitnaa isii, cinqaa isii, waan isiin barbaaddu, waan isiin jibbitu. Wamaa arsalnaa min rasuulin illaa bilisaani qawmihi wassabab. Faayidaan maali? Ummata kamuu nabiyyii isaanii isaanitti ergine jedha Rabbi. Maaliif? Liyubayyina lahum, iftoomina ifa galcheefi haa ergaa san biraan gahuuf. Kanaaf sa'aatiin amma qabnu gabaabaadha. Diinii guddaa mataa gubbaa baadhannee mataa gadi qabachuun, diinii guddaa harkatti qabannee harka namaa eeggachuun, diinii guddaa qoma keessa baadhannee ilma namaa sodaachuun waan nuun malu nuun malaa jedhan, waan nuun maluu miti. Guddannee wal gargaarree, karaa walitti garsiifnee, wal hassaduu, wal waanyuu, faayidaa wal jalaa awwaaluu, maqaa walitti baasuu, maqaa wal xureessuu kana keessaa qulqulloofnee biyya keenya biyya diinagdeedhaan, misoomaan, tajaajilaan guddatte Rabbiin nu taasisee, teknoolojii fi saayinsii har'a addunyaan harkaa qabdu keessa seennee, kalaqa gargaraa yeroma hunda waan addunyaan kalayxee fiddu ajaa'ibu osoo hin taane waan haarawa kalaynee addunyaa ajaa'ibsiisuu qabna. Addunyaa ajaa'ibsiisuu qabna. Kalaynee fiduu qabna. Mabraatii faranjitu kalaqa. Maayikii jaratu kalaqa. Kaameraa jaratu, garuu kaameraa jaraa miti namni kalaqe, ummata Islaamaati. Ibnu Haytham nama jedhamu namni jalqaba fikraa kaameraa fide isa. Ibnu Haytham hin beeytani? Namni kaameraa awwala uume, fikraa isaa fidee, abbaan kaameraa, abbaa kaameraa jedhamuun beekama. Abbaa meeshaa kaameraa itti waraabu Ibnu Haytham isa. Dur numatu kalaqaa ture. Fiiziksii gaafadhu, fiiziksii ma gaafadhu, eenyu si kalaqe jedhi. Keemistirii gaafadhu, herreega gaafadhu, herreegni masjida keessa kalaqamee bara, herreegni eda'uu, hir'isuu, baay'isuu, masjida Jaami al-Kabiir fi Bagdaad. Sheyni taa'ee Muhammad al-Khawaarizm ijoollee faraa'idni dhibnaan taa'ee ijoollee tanaa faraa'ida laaffisa karaa gabaabaan jedheeti sammuu isaa keessaa eda'uu, hir'isuu, baay'isuu isa kalaqe. Herreegni har'a yuunivarsiitii keessaa nutti as barsiifamu dura masjida keessaa bahe. Meeshaa qonnaa ijoollee Ahmad Shaakir, ijoolleen xixiqqoo sadi, namni awwala faanosa ibiddaa fi beenzila walitti fidee fayyadame ijoollee sani waggaa 800 dura. Namni boombaa laga keessa harkisee manatti itti fayyadame ijoollee Ahmad Shaakir. Meeshaa qonnaa namni kalaqee Islaamaaf addunyaa gumaache ijoollee sana. Namni jalqaba sa'aatii bishaaniin hojjettu, sa'aatii wayita azaana hunda sagalee kennitu kalaqe waggaa 500 dura ummata Islaamaa. Namni jalqaba hospitaala gaala qalee foon bakka sadiitti baasee tulluu naannoo kana jirtu sadirra kaayaa jedhe. Foon keessa ka aakira shame, ka aakira isaa xiraahe. Bakka sani qilleensi isaa bareeda waan ta'eef, ka awwala shame qilleensi isaa fokkataa, dhukkubsattootaaf hin tolu. Laal, fooniin qilleensa to'ata. Fooniin qilleensa laaluu jira inni. Foon dafee qilleensa dafee foon shamsu. Kana dhiisee tokkoffaa, lammaffaa, ka sadaffaa hospitaala achitti ijaaraa jira. Awurooppaa dura waggaa 800 dura hospitaala qabna. Osoo biyya Awurooppaa, Jaappaan, biyyi takka hospitaala miti, hospitaala gurraan hin dhagahin, magaalaa Qurxubaa keessatti kilinika 40 jira. Kilinika 40 gargaraa, ka ilkaanii kophatti qabna, ka kalee kophatti qabna. Osoo Awurooppaan kan kitaaba faranjiin barreessite keessa dha bar kun seenaan kun. Maaltu gaara baanee gaararraa qile nu deebise jennaan, Qur'aanuma kana lafa keenya karaa gabaabaa. Guyyaa Jum'aa Suuratul Kahfiin ispiikarii wal affeeruu, Suuratul Kahfiin ispiikarii wal affeerra. Torbee guutuu muuziqaa nuu banee guyyaa Jum'aa Suuratul Kahfiin nuu bana, maashaa Allah. Guyyaa Jum'aa. Kanaaf Qur'aanni jalqaba madda guddinaa fi dagaaginaa fi bargaagina keenyaa ta'e har'a sadarkaa qara'amuu dadhabuu bira gahee jira. Qara'amuu itti dalaguun hima. Beekumsa isa keessa jiru, guddina isa keessa jiru baafnee, addunyaa dukkana keessaa itti as waamnee, ofillee dhoqqee shahwaa keessaa ittiin of ol baafnu dhiifnee, sadarkaa Qur'aana qara'uu dadhabnee, amma sadarkaa Qur'aanuma adda banuu dadhabuu bira geenyee jira. Duuti kanaa ol hin jiru. Osoo biliyeena 2.2 jedhu Falasxiiniin waggaa hunda waggaa 50 Yahudaan boojjifti, Yahudaa miliyoonii 7. Quwwaa si keessaa fuudhe. Gaafa keessa keenya kana Qur'aanni nu sochoosaa ture, addunyaa kana sochoosaa ture. Gaafa suuraan qara'uu malee keessa keenya sochii dhiifte, addunyaan tunillee hansaraa festaala tiisisa ta'an addunyaa biratti jechuudha. Maddi guddina keenyaa Qur'aana. Maddi dagaagina keenyaa Qur'aana. Maddi tokkummaa keenyaa Qur'aana. Nama baree baratee wal barsiisee itti hojjetee guddatee jannatallee duniyattillee itti milkaahee kunillee jannata ittiin seenu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.